Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyama harka fuudhee kabajamtootaa fi jaalattoota chaanala King Dubbaalee bakka milfaya keessan ani nalkooti. Har'aan tana barumsa haaraa walitti himnee jirra. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nuti turaan duraa dursee warri chaanala kiyyaaf haaraa ta'an sabskiraayib shee laayik godhuu jajjabeessaa isin hin jenne. Har'aan tana barumsa haaraa walitti himnee jirra. Barumsa kiyya har'aan tana warroota bilbila keessatti isin jalaa guutee waan bilbila kana guute wallaaltan dubulkeetii adda addaa wanni bilbila keessa jiru karaa gartee suuraadhaan lama lama sadi sadi ta'anii viidiyoodhaan karaa isin hin beekne lama lama sadi sadi ta'ee muuziqaan bifti tokko habbaa lama sadi sadi ta'ee isin moobaayila keessan keessatti guutee isin rakkisuu karaa gabaabaan ofirraa itti balleessitan isin agarsiisa. Hanga sagantaa kanatti na waliin turaa namoota hedduudhaaf sheer godhi laayik godhi gama armaaniin gara aappii kiyyaa isin dabarsaa na waliin turaa. Binseenii anaatti hin fakkaanne. Egaa aappiin isa kana aappii kana isa argannachuun keessan afoo aappii kana akkuma beekamu pilastoora keessa arganna. Dhiifama pilastoora keessa arganna pilastoora seenna. Ergaa pilastoora seennee boodatti bakka sarchii gubbaa kana irratti dubulkeet jennee barreessina akkuma argitan kanatti faayil rimuuf qajeelfama kanarraa kilik irra goona jechuudha. Ergaa akkana barreessanii booda aappiin isa kana akkuma argitan kanatti aappiin isa kana aappii kanarratti kilik goona jechuudha. Kilik irra goone booda aappii kana fakkeenyaaf nama qabuuf waddaan qabuuf isin ammoo install godhattan. Fakkeenyaaf mee anaaf qophiin jedhaa seenu. Xiqqoon eeggannaa ergaa akkanatti nu barbaada. Xiqqoo isaan eegganna. Erga akkatti nu dhufe booda bakka X kanatti kilik irra goona. Ergasii booda akkana nu dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf bakka kanarratti maal nuuf fida? Asirratti suuraa gartee lama lama sadi sadi ta'ee jawaala keenya guutu nuuf fida jechuudha. Asirratti ammoo gartee viidiyoo bifa wal fakkaatuun habbaa 3 4 5 ta'ee jiru nuuf fida jechuudha. Asirratti illee muuziqaa akkasuma aappiin kun waan inni nu fayyadu viidiyoon fakkeenyaaf 5 tahee bifa tokko fakkaatee 5 tahee jiru tokko nu hambisee 4 nurraa haqaa jechuudha. Fakkeenyaaf mee an haqeen jira garuuti mee yoo jiraate sin agarsiisa. Ana hundaa'uu qulqulleeffadheen jira. Mee fakkeenyaaf suuraa kanarratti kilik godhee sin agarsiisa jechuudha. Bakka suuraa kanarratti kilik godha. Dhiifama beeksisa dhufa. Beeksisa kana kiloos jennee keessaa baana. Ergasii booda maaltu jira? Suuraa wal fakkaatu fakkeenyaaf akkuma argaa jirtan kanatti lamaan kun wal fakkaataa jechuudha. Akkuma argitan kanatti kun lamaan kun wal fakkaataa. Inni amma maal godhaa? Ufumaa ofiitti raayit kana naa godhee kana naaf hambisee jechuudha. Maaliif waan inni wal fakkaatuuf jechuudha. Fakkeenyaaf duubaan amma eessatti dileet godhaa? Bakka dileet image jettu kana kilik irratti godhaa jechuudha. Ergasii booda dileet bakka jettu kana filadhaa jechuudha. Amma laal akkanatti isa san balleessee tokko naaf hambisee jechuudha. Yoo suuraan keessan kan wal fakkaatu 10 illee jiraate kurnan keessaa tokko isin dhiiseeti kaan balleessa akka moobaayilii keessa si jalaan guunne jechuudha. Mee asumaan deebinee karaa ammas viidiyoo ilaalla jechuudha. X kanarraa tuyina. Akkas goone kiloos goona bakka tana beeksisa waan qabuuf. Dhiifama kiloos goona. Ergasii mooda mee viidiyoo kana ilaallu waan qulqulleessan jira yoo jiraate waa jiraatan isin agarsiisa jechuudha. Ergasii booda beeksisa qaba waan ta'eef dhiifama. Anama viidiyoo keessaa homaa tokko hin qabu kun no dubulkeet ol ji'a. Anama viidiyoo keessaa homaa tokko kan qabu jechuudha qulqulleessee jira waan ta'eef. Duubatti hin deebi'ee muuziqaa keessaa maal qabaa ilaalla jechuudha. Aadiyoo keessaa waan qabu nan ilaala. Beeksisa waan qabuuf iyyuu beeksisa akkanumatti gootanii keessa baatanii jechuudha. Muuziqaa keessaayis aadiyoo keessaa homaa takkas hin qabu jechuudha. Maaliif waan qulqulleessee jiru. Amma keessan fakkeenyaaf bakka aadiyoo kanarratti asitti muuziqaa wal fakkaatu yookaan nashiidaa'uu wal fakkaatu yookaan 5 yookaan 2 yookaan 3 yookaan wal fakkaatu hedduu isinii baasuu danda'a. Gisa isin asirratti kilik gootan ufumaa raayitii dubulkeetti raayitii isinii godhaa. Eegasii booda akkuma dura agartan sanitti bakka dileet jedhu asirratti isinii baasa. Dileet gootanii eegasii asirratti dileet jedha. Dileet gootanii achi booda moobaayila keessan isinii qulqulleessaa. Lama ta'ee 3 ta'ee waan jiru tokko isiniif qulqulleessaa.
moobaayilli keessan deebi'ee hin guutu jechuudha. Kanaafuu yaadaa fi gaafii qabdan komentii jalatti naa barreessaa hanga barumsa biraatiin walitti deebinutti nagaan naa turaa isiniin jedha.